Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya OBN raaduu sa'aatii kanaan isinitti hima oduu waliin Beezaa Abiyyee jalqabaa oduu ijoom. Magaalota Oromiyaa keessatti pilaaniin hojjetamuu eenyummaa Oromoo akkaataa calaqqisiisuun ta'uu akka qabuun istiitiitiin pilaanii magaalota Oromiyaa beeksise. United States of America waliigaltee jijjiirama qilleensaa Paarisitti deebi'uu dandeessi jedhan pireezidentiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp. Ammoo oduu bal'inaan. Magaalota Oromiyaa keessatti pilaaniin hojjetamuu eenyummaa Oromoo akkaataa calaqqisiisuu danda'uun ta'uu qaba jedha Institutiin Pilaanii Magaalota Oromiyaa. Pilaanii magaalaan Adaamaa waggoota kurnan dhufaniif ittiin hoogganamtu irratti qooda fudhattoota waliin mari'atame. Akaaluu Baqqalaa bal'inas akka ta'anutti qopheesseera. Pilaaniin waggoota kurnan dhufaniif magaalaan Adaamaattiin hoogganamtu Instituutii Pilaanii Magaalota Oromiyaan qophaa'ee qaamolee dhimmi ilaallatuuf ogeessota hojjetaniin dhiyaate irratti mari'atame. Pilaaniin hojjetame kun hanqinoota pilaanii kanaan duraa keessa ture akka fureedha kan ogeessotaan ibsame. Akka durii sana pilaaniin qonnaan bulaa kan ofirraa dhiiboo osoo hin taane laga Awaash fayyadamuun magaalattii keessatti akkaataa qonnaan bultoonni wabii nyaataatti mirkaneessanis pilaanii kana keessa taa'eera. Akka aadaa Oromootti biqiltuun awwaalcharra ni dhaabbata. Qabatamaa iddoowwan awwaalchaa magaalaa Adaamaatti kun raawwatamaa hin jiru. Pilaaniin kun egaa iddoodhuma awwaalchaallee hanga hawwataa gochuutti karoorsee jira. Walumaa galatti jedhan ogeessonni pilaanii kana qopheessan pilaanichi karaa aadaa, seenaa fi duudhaa uummata Oromoo calaqqisiisuu danda'uun hojjetame. Kanaaf hojiirra oolmaa isaatiif tumsuun barbaachisaa akka ta'edha kan kaasan. Qaamoleen dhimmi ilaallatus wantoota ogeessotaan dhiyaatan kana erga xiinxalan booda yaadaa fi gaaffilee garaagaraa dhiyeessan. Gaaffilee kanneen keessaa pilaaniin qophaa'e kun kan waggaa 10 qofa ta'uu yaaddessaadha. Osoo gara raawwiitti hin galiin yeroon pilaanichaa dhumachuu danda'a sodaa jedhutu ka'e. Kan tokko ijaaru tokko ni diiga. Misoomawwan bu'uuraa qindoominaan ijaaruuf agam giddu galeessa godhate kan jedhus ka'eera. Hojii balfa itti adda baasuuf soortii gochuudhaan kan koompoostii ta'u gara koompoostiitti, kan risaayikiliif ta'u gara risaayikiliitti erginu lafti hin jiru. Iddoo nuti gandaan illee taa'u hin jiru. Haala Oromoon irraa bu'aa argatutti deemu qaba. Haala aadaa Oromootiin. Wanta hojjetame ogeessaan hojjetame baay'ee faayidaa qabu. Kana hojiirra oolchuutti hanqina guddaatu jira. Itti aanaan hojii gaggeessaa waajjira misoomaa fi manaajimentii lafa magaalaa Adaamaa obbo Mul'inee Gonfaa. Pilaaniin qophaa'e akka hojiirra ooluuf akka magaalaa Adaamaatti kutannoon ni jira jedhan. Ka'umsi yeroo pilaaniin inni sheetta'u kunillee akka yaada keessa galu ka'aa kan ture. Presidents of Oromo in Adaama. Pilaanii kana keessatti sirriitti consider godhamuu qaba jedhamee kan ka'amee ture waan ta'eef hojjetamuu isaatiifis komitimentii guddaatu jira. Hojiirra oolchuudhaafis komitimentii guddaatu jira. Hirmaattota irraa bifa yaadaa fi gaaffiin kan ka'e akka galteetti pilaanicha keessatti itti fayyadamna kan jedhan daayirektor olaanaan Instituutii Pilaanii Magaalota Oromiyaa Dr. Daadhii Wadaajoodha. Ammaan booda garuu wanti hunduu faayidaa uummataa akkaataa mirkaneessuu danda'uun hojjetama jedhan. Pilaaniin Adaamaa amma nuti hojjennu muuxannoo duraan jiru san dagla babal'atanii kan qonnaan bulaa keenya maqsaa hinsaa fi waan adda addaa guutaa deemanii akka hin taane argisiisee jira. Pilaanii ittiin hoogganamu kan waggaa 10 olii baasuun akka danda'amu kan ibsan Dr. Daadhiin kun pilaanii caasawaa waan ta'eef waggoota 10 daangees jedhan. Geengoon qulqullina barnootaa harka 63 hojiirra oolusaa biiroon barnootaa Oromiyaa beeksise. Biirichi isa katteensa qulqullina barnootaa dhaabbilee barnootaa 3,348 irratti gaggeessuusaa beeksise. Anwar Jamaal dabalata qaba. Rakkoo qulqullina barnootaa Oromiyaa keessatti mul'atu furuuf biiroon barnoota Oromiyaa sirna qulqullina barnootaa ittiin mirkanaa'u geengoo qulqullina barnootaa hojiirra akka oolu taasisaa jira jedhan hoogganaan itti aanaan biiroo barnoota Oromiyaa obbo Efreem Tasammam. Education Quality Circle geengoo qulqullina barnootaa hojiirra yoo oolchine rakkoo barnoota keenya keessa jiru hanga ta'ee furuu ni dandeenya yaada jedhudha. Geengoon qulqullina barnootaa hanqinoota sirna baruu fi barsiisuu keessatti mudatan tartiiban furuun dandeettiin barattootaa daran akka cimsu taasisaas jedhan. Geengoon qulqullina barnootaa adda dureedha. Barattoota barnoota isaaniitiin ulaagaa kamiin iyyuu tun ta'in barnootaan olaanoo ta'an
kutaa kutaa rafunana mani hoggansa manneen barnootaa tiif yaada kan kennan rakkoon yoo jiraate kan gabaasan rakkoo barsiisota bira yoo jiraate hanqinaaleen adda addaa yoo jiraate wajjiniin mari'atanii isaanis immoo barattoota biraan haala ga'antu jira jechuudha. Biirichi hojiirra oolmaa geengoo qulqullina barnootaa irratti manneen barnootaa kolleejjii fi buufata raadiyoo barnootaa walumatti dhaabbilee barnootaa 3,348 irratti sakatteensa taasiseen geengoon qulqullina barnootaa harki 63 hojiirra ooluu ibseera. Obbo Maammoo Boggaalaa hoogganaa itti aanaa biiroo barnoota Oromiyaati. Hojii barnootaa jennee dhimma qulqullina barnootaa, dhimma carraa barnootaa, ga'umsa keessoo barnootaa, walgitiinsa barnootaa jennee pilaarota arfan irratti hojii hojjennu sana kan nuu milkeessu gurmaa'inaan yoo hojjetamedha. Iddoo milkaa'inni jiru sun cimee akka deemu gooneerra. Iddoo hanqina jirummoo gara fuula duraatti seenanii akka hojjetan deeggarsa gochaadha. Amma gabaasa finnee dhufuu miti dubbichi. Achumatti waan fooyyessuu qabnu fooyyessaa dhufuudha. Sakatteensa taasifameenis qisaasamni yeroo barnootaa sirni deeggarsaa fi hordoffii fooyyeedha yoo jedhan rakkoon bulchiinsa gaarii keessattuu kenniinsa lafa mana jireenya barsiisotaa barnoota teeknoolojiin deeggaruu fi pirojektiiwwan saffisaa fi qulqullinaan hojjechuun hanqinoota mul'ataniidha. Qulqullina barnootaa amma sirnaan lafa qabsiisuuf madaalliin iyyaafannoo walitti fufiinsaa barsiisota sadarkaa tokkoffaa kutaa tokko hanga afurii hojiirra oolchuun akkaataa danda'amu irratti ogeeyyiiwwan manneen barnootaa 190 ta'aniif leenjiin kennamaa jira. Dhalattoonni Oromoo magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa kolfee qaraanii lammiilee Oromoo naannoo Somaalii Itoophiyaa irraa buqqaaniif birrii 1,000,000 ol deeggaran. Abaataa Fayyisaa gabaasa dabalataa qaba. Dhalattoonni Oromoo magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa kolfee qaraanii yoo jiraatan lammiilee Oromoo qe'ee isaan irraa buqqaaniif deeggarsa birrii 1,000,000 olii taasisaniiru. Qindeessaan koree gargaarsa lammiilee obbo Kaasahuun Mulaatu akkamanitti hojjettoonni mootummaa mindaa isaan irraa birrii 1,000,000 deeggaran. Koreen deeggarsaaf gurmaa'e kaampaasii Riift Vaalii deemuun rakkoolee lammiilee buqqaan mudatan addaan baafachuun meeshaalee isaan barbaachisu birrii 1,140 binnee fi kenninee jedhan. Hojjettoonni mootummaa dhalattoota Oromoo kutaa magaalaa kolfee qaraaniyoo lammiilee kaampii Riift Vaalii keessa jiran bira deemanii ilaalan hanga lammiileen keenya buqqaan jireenya dilee isaanitti deebi'anitti deeggarsa taasifnutti fufnaa jedhan. Mootummaan naannoo Oromiyaa fi lammiin keenya deeggarsi nuuf taasisaa jiran hedduu nu jajjabeesseera. Hanga jireenya dilee keenyatti deebinutti deeggarsi nuuf taasifamaa jiru akka itti fufus abdii guddaa qabnaa jedhan lammiileen Oromoo qe'ee isaan irraa buqqaanii kaampii Riift Vaalii keessaa jiran. Dargaggoonni Oromoo duudhaalee nageenyaa fi misoomaa sirna gadaa keessatti abbootii irra dhaalan hojiirra oolchuu qabu jedhan miseensonni gumii abbootii gadaa saagalaniiru. Abdii Rabbumaa dabalatas akka ta'anutti qopheesseera. Godina iluu abbaa boorti dhaloonni haaraan hubannoo sirna gadaa irratti qabu cimsate aadaa ofii dagaagfachaa humna misoomaa ta'e akkatti fufuuf aanaalee caasaan sirna gadaa cimsuun ittiin guutamnetti hojiin deebisanii haaromsuu eegalameera. Aanaa diduuttis sirni muudama abbootii gadaa fi foollee akkasumas muudamni haadha siinqee araddaa jilaa irratti raawwatameera. Miseensotni gumii abbootii gadaa salgan iluuttis nageenya yaaddoo irraa bilisa ta'e mirkaneessuun kan danda'amu yoo wal dhageenya qofaa jedhan. Bakka foolleen jirutti oddoo dargaggeessi foolleen jirutti nageenya jaalala malee jeequmsi hin jiru rakkoon hin jiru jechuudha. Gadaan misoomarratti ga'ee guddaa taphata. Namni kamiyyuu hojjetee dadhabee dafqa isaatiin jiraachuu akka inni qabu hojiidhaaf iddoo guddaa kenna jechuudha. Dargaggoonnis nageenya biyya keenyaatti wabii taanee dhaamsa abbootii gadaa hojiirra oolchinaa jedhan. Karaa dimokiraatawaa ta'een karaa sirni gadaa heeyyamuun gaaffii keenya gaafanne bifa mariitiin waliin taanee waltajjii mataa keenyaa qabanne karaa nagaatiin kan deebisnu jechuudha. Qomoo salgan diduu keessaa hangafa kan ta'e keessaas abbaan gadaa filatameera. Abbaan gadaa filatamanis abbaa gadaa Wandimmuu Taarikuu Imaanaa itti kenname galmaan ga'uu waadaa galaniiru. Mana daldalaa uummata harkaa kaskaadhee fuudhetti. Fiixaan baasuudhaaf waadaa kun irraa wadhe. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina iluu abbaa boori. Godina Arsiitti jiraattonni magaalaa Maraaroo bishaan lagaa kan qulqullina hin qabne dhuguun rakkoo fayyaatiif saaxilamaa jirraa jedhan. Biiroon bishaan albuudaa fi enerjii Oromiyaa rakkoo jiraattota kanneenii furuuf piroojektii bishaan dhugaatii sirboo Maraaroo jalqabame saffisaan xumursiisuuf hojjechaa jira jedhe. Mustaafaa Sheemoo bal'ina isaa akka ta'anutti qopheesseera.
Bishaan lagaa kanaan dura itti fayyadamnus babal'ina magaalaatii wal qabate iddoo balfaa fi xuraawaan garaa garaa itti gatamu ta'eera. Filannoo waan hin qabneef kana dhuguun rakkoof saaxilamaa jirraa jiran jiraattonni kunneen. Kanuma kun kanuma argitan kana keenya bishaan asii gadi taa'ama namni waraabbata asitti immoo fardatti qaba warri harree nu erganne kanuma nuu fidanii kanuma hin xaqqabu. Dhaladhee bishaan magaalaa kanatti hin argine bishaan kataaraa dhuunfa waggaa 82 bishaan kataaraa jechuun immoo bishaan boora'aa. Gataan itti gatama isa dhugaara nu waggaa 82. Tunis immoo bona booda hin baqdi asii achi faarachuu kan jedhamu dhufee asitti bishaan dhugu. Namni dhibame irraa sarrafaan jiru. Kana waan ta'eef mootummaan qaamni dhimmi ilaalu fala akkatti nu godhu. Gaafii baroota dheeraa booda pirojektiin bishaan dhugaatii Sirboo Maraaroo waggaa 4 dura eegalee fi eebuu nu baasa jennee eeggataa jirrus hanga ammaatti abdiidhuma qofaa jedhan. Itti gaafatamaa waajjira bishaan albuudaa fi inarjii aanaa leemmuu fi bilbiloo obbo Fayyisaa Baqqalaa komiin jiraattotaa kun rakkoolee bulchiinsa gaarii akka aanichaatti haaromsa booda adda bayan keessaa tokko jedhan. Eega hubannoon akkasii jiraate wanti akka furmaata yeroo gabaabaatti taa'ee jira jennee gaafanne akkas nuun jedhan. Bara darbe keessa uummata naannoo saniitii fi haalli itti boottedhaan bishaan geessaa turre jira. Bara baranaa kana immoo iyyuu innummaan sun illee hanqina baajataatiin wal qabatee waan hin jirreef haroon tokko tokko naannoo sanitti kan bara darbillee kan baranallee qotamee jiru jira. Bishaan haroo akka fayyadamanii fi bishaanuma qaban bishaan Maraaroo Sirboo keessallee hin jira. Isuma san immoo iyyuu bishaan dhugaatiitiif isa fayyadama. Bishaan dhiqannaa adda addaatiif immoo iyyuu bishaan haroo sanii fi kan lagaa akka fayyadamanii nuti kan kallattii uummata sanii qabsiifnee jiru. Biiroon bishaan albuudaa fi inarjii Oromiyaa aggama isaatiin harkifannaan pirojektii bishaan dhugaatii Sirboo Maraaroo kun fooyya'insa diizaayinii fi uwwisa pirojektichaatiin wal qabata jedhe obbo Abbulee Abagaas itti gaafatama dhimmoota kominikeeshinii birichaati. Sababni harkifannaa pirojektii Maraaroo Sirboo kun jalqaba ganda tokko duwwaa jiddu galeessa godhatameeti kan hojjetamaa ture. Lammaffaa irratti garuu gandoota lamaan kana walitti hammachuuti sarara jiraata. Maddi kunis kan waliin ta'uutu sarara jiraata kan jedhu akka waliigalaatti ilaalame jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan irra deebi'amee qorannoon akka gaggeeffamu diizaayiniinis akka hojjetamu taasifame. Odeeffannoon biirichaarraa arganne akka mul'isutti ijaarsi pirojektichaa ammatti harka 50 irra jira. Akka karooraattis bara kana xumuruuf hojjetamaa jira. Haa ta'uutii pirojekticha barana xumuruuf dhiyeessiin meeshaalee ijaarsaa biyya alaatii galanii murteessaadha. Bara dhufutti garuu guutumaatti ni milkaa'aa jedhan obbo Abbuleen. Meeshaaleen amma biyya alaatii calbaasiin isaanii bahee parsantiin 60 galee parsantiin 40 hafi. Rakkoon isaa inni guddaan rakkoo sharafa biyya alaatiin wal qabata. Haalli mijaan uumamee meeshaan kun kan galan yoo ta'e bara kanatti kan xumuramu ta'uusaa gufuuxaa yoo ta'e bara dhufu dursee xumuramee tajaajila uummataaf akka kennu. Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinneetti qonnaan bultoonni aanaa sulultaa lafa investimentiif gadhiisne irratti gibira waggaa 10 oliif kaffalaa jirraa jedhan. Waajjirri bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa baadiyyaa godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee dhimma kana qoradheen fala itti kennaa jedheera. Caalaa Barakaa gabaasa dabalataa qaba. Warshaan simintoo Darbaa Meedrook waggaa 10 dura aanaa sulultaa ganda qonnaan bulaa Bachoo jedhamu keessatti lafa hektaar 360 olirratti hojii simintoo oomishuu eegale. Qonnaan bulaa Boo Daadhii Waaqee Wayita warshaan simintoo Darbaa lafa isaanii hektaara 8.5 investimentii kanaaf fudhatu warshicha keessa hojjettu jedhanii wantoota garaagaraatiin nu gowwoomsaa turan jedhamu. Lafti keenya nu bira darbee hormaafu ta'a lafa oomisha gaarii kennu. Wanna ati facaaftee hundaa fudhata sibiila irratti guuree irraan wari'ee bakka dhangudhamnee kun. Bara 1999 irraa eegalee gibira nurratti tilmaamanii lafa fudhatan irratti warshaa dhaabbatanii gibira waggaa 12 bilisaan nu kafalchiisu jedhu qonnaan bultoonni kunneen. Lafti irraa fudhatame wanti itti gabbadu silaa hin qabu gibira gabbaraa jirra ammarraatti. Ammarraatti waggaa 12 kuma waggaadhaan. Nu kaffalchiise. Lafa investimentiin nurraa fudhatetti gibira maaliif nu kaffalchiistu jennee iyyannaan abbaa nu dhaga'u dhabnees teenya jedhan. Iyyatoo dhiyeeffanne. Iyyata san inni dhufanii qaama dhaabbatichaatiin walii galan. Ergasii maal godhe nutti achi as dubbatan. Lafa beenyaa xinnoon nurraa fudhatanii waggaa waggaan gibira nu kafalchiisaa jiru waadaa nuuf gale tokkollee warshichi nuuf hin guunne jechuun komatu qonnaan bultoonni. Laga dhakaatti guuree bishaan zalaalamee abaabayyuu akaakayyuu keenya dhugnu cuufee akka nu dhumnu amma har'aatitti rakkina keessa jirra.
sababa balfa arawa shichatifu omishumat innok amnus omishu hindende nyejadan arasibaw indo mana kenya dirasiti ukuba baye beta sababa kenya tifidajira barakum la mafia fur bulcha ganda bacho konnambulan turan umman yo gibra kafalu bate sintuit amanun jedani konnambula dirqaman gibra kafalchisa turres jedan giddeta gabbaru qabani jedan jardin gabbaru jere dinenani hindedam tani gabbarsi saranu jedi azgaddenne ranne tumata kan gabbarsi minin ujgegesan warsha siminto darba medruk obbo daniel lalamay Hawasanan nuwar jin mari acun wadar madura hawasi caf galle ugom suf oji itti galle cerajaran. Itti gafataman bulchin safi itti fayadama lafa badiya ana sulta obbo warku shifarra. Komi konnam bula kubakamna. Komi adda basne warra omishni jalabade. Kannen benya hin arganne kulkulle sa cerajaran. Lafa konnam bultota kumala maaf ibbala maa oli warshi chifurate adda basne. Bara kumala maafi kudan gibra seran ala akka in kafallo jenna jaran. Lafa rahir refamikana rahir resne bara barana. Gibra akka in ingabbar wajra gali abata ita gali wajji wali nubachati. Gibra rahir resuf itti demati jirraechun. Kafalti gibra. Seeran ala waggoota darbe kafalaniif falli maali jennaan kana koreen olaanaa akka anatitti jiruu fi qaamni dhimmilaallatu waliin mari'ate maal ta'a kan jiru kan kallattii ka'u turre jira ta'ee yaadana akka kiyya itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa baadiyyaa godina addaa oromiyaa naannawa finfinnee obbo caalaa daree komiin qonnaan bulaa akka waajjira isaanitti hin dhiyaanneebsuun lafa investimentiin fudhatametti gibira kafalchiisuun seeran ala jedhan akka seeratti ta'uu hin qabu namni tokko gibira kan kaffalu. Waan itti fayyadamaa jiru waan harkasaa jiruuf jechuudha. Tokkoof lafichiyyuu kan nama biraa ta'eera. Kaleessa kan qotee bulaa ture har'a immoo investimentiidhaan fudhatee piroojektichitti hojjechaa jira. Sababa qotee bulaan lafa sanaaf har'a gibiratti kaffalu jiraachuu hin qabu. Rakkoo qonnaan bultootaa kana qorannee furmaata waaraa kennuufis ni hojjenna jedhan. Oduu biyya alaa keessa US Ameerikaan waliigaltee jijjiirama qilleensaa Paarisitti deebi'uu dandeessi jedhan pireezidentiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp. Doonaald Tiraamp ministeera muummee Noorweey Ernaa Solberg waayit haawusitti simachuun waliin mari'ataniiru. Darajjee gadaa gabaasaa Ziinaa Kattaanuutti qindeesseera. Pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ministeera muummee Noorweey Ernaa Solberg waayit haawusitti simachuun waliin mari'atanii jiru. Tiraamp wayitumaa kana akka jiranitti Ameerikaan waliigaltee jijjiirama qilleensaa idila addunyaa kan bara darbe keessaa bu'uudhaaf murteessite waliigaltee Paarisitti deebi'uudhaaf yaada qabdi jedhan. Haa ta'u malee waliigalteen Paaris bara 2015 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti mallattaa'ee fi dabaleensa addunyaa digirii silisheesii lamaa gaditti hir'isuu qabna jedhu Ameerikaadhaaf waliigaltee hin mallee fi hin madaalle jedhu. Sababiin isaa ammoo dorgomummaa Ameerikaan qabdus ni miidha. Kun ammoo akka ta'u heeyyamuun nutti ulfaata jedhan. Tiraamp ministeera muummee Noorweey waliin gaazexeessotaaf wayita ibsa kennan waliigaltichi yoo Ameerikaan akka barbaadittu giddu galeessa godhate dhimma biraa hin qabdu bara pireezidaanti Baraak Obaamaa waliigalamuun isaan naaf hin fudhatamne jechuun dubbatan. Ammas taanaan bulchiinsi isaanii dhimma kunuunsa naannoo irratti xiyyeeffannoo kanneen ni hojjeta. Bishaanii fi qilleensa qulqulluu garuu biizinasii dorgomaa ta'es ni barbaanna jedhu. Tiraamp akka jedhanitti waliigaltee Paarisiif doolaara tiriliyoona 3 baasnaa lammiilee miiliyoona 6 tuqaashan sababii kanaan carraa hojii dhabu jedhanii mormu. Tiraamp akka jedhanitti waliigaltee haaraa madaalaa ta'ee fi kan diinagdee Ameerikaa hin miine ni barbaannas jedhan. Waliigalteen Paaris akka ibsutti Ameerikaan kaarboonii qilleensa faalu harka 15 gallakkiifti biyyoota guddachaa jiranis maallaqaa fi teeknoolojiin deeggaruu qabde jedha. Xiinxaltoonni akka jedhanitti Ameerikaan waliigaltee keessaa ba'uun waliigalteen Paaris galma kaayate akka hin geenyeef gufuu guddaadha. Ameerikaa waliigaltee kana keessaa ba'uufillee yeroo murtaa'eef jiraachuu baatus garuu hanga waggaa 4 itti fudhachuu mala jedhamee jira. Bara darbee Tiraamp biyyattiin waliigaltee idil addunyaa kana keessa wayitaa harka baafachuu qabdi murteessan keessaa fi ala mormii isaan mudachuu ni yaadatama. Jinawaatu gabaase. Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongootti balaa lolaan namoonni 45 du'an. Lolaan kunis rooba walitti aansuun magaalaa guddoo biyyattii Kinshaasaa fi naannoo isheetti roobeen akka ta'e himameera. Balaa kanaan namoonni 1,000 ta'anis mana malee hafuu dhaabbanni fannoo diimaa achi jiru Aljaziiraatti himeera. Balaan lolaa kunis seenaa biyyattii keessatti waggoota 20 mul'ate kan hin beeknee fi weeraraa koleeraa hamaa kaasuu akka danda'u dhaabbanni fayyaa addunyaa beeksiseera. Oduu xumurri irraa nu daawwachuu keessaniif galata argadhaa qophiilee keenyaa itti fufan waliin nagaan tura.